So diddaa gabrummaa gita bittootaa wajjiniin taaseen barri dheerates kan irraanfatamuu miti. Mootummoota Minilik, Haayila Sillaasee fi Dargiitiin daran sarbamee jira Oromoon. Bilisummaa lammii isaatii fi biyya isaatiif jedhee du'ee jira, qaamaa hir'atee jira, biyyaa ba'ee jira. Duula Oromoo cabsuuf taasifame Oromoon Gujii nyaaphaa fi diinaaf otoo hin jilbiiffatin aarsaa ta'ee sirna Oromoo duree gadaa fi aadaa isaa waliin kufaatii ka'ee asiin ga'ee jira. Jaarraa 19ffaa keessa weeraraa nafxanyaa mootummaa isaa babal'ifachuuf jecha xiyyeeffatee itti duulchise keessa gara Oromiyaa fi sabaaf sablammoota kibbaatti ture. Haaluma kanaan bara 1880 keessa waraanni nyaaphaa meeshaa yeroo sanitti hammayya jedhaman kan akka qawwee labanii, waajirgaa yookiin waashtiraa, mintoofi fi kan kana fakkaatan qabatee Oromoo Gujiitti duule. Uummanni Gujii duula kana qolachuuf hidhannaan tolfatee diina isaatiin lole eboo fi gaachana qofa ture. Bara 1880 keessa jalqabe hanga giti bittaa beektaa lafa tana bulchaa ture. Daangaa babal'ifatu jalqabe irraa jalqabeetiin uummanni Gujii qabsoo godhaa ture. Akkuma lafa Oromiyaa guututti yeroo san babal'ataa turan expansion isaanii babal'inni isaanii guddaan gara kibba Oromiyaa irratti ture. San keessa Gujiif Boorana dabalataa yeroo san wanni godhamaa ture. Uummati kun uummata gadaan bulaa ture, uummata aadaan bulaa ture. Aadaa kana immoo aadaa jajjabaa waan qabanuuf sirna gadaatii waan bulanuuf sirna kana cabsanii harka isaanii jala bulfachuu fi wanni isaanii godhini hin turre. Karaan isaanii ittiin godhaa turan keessaa tokko aadaa isaanii akka dhiisan, eenyummaa isaanii akka dhiisan, sirna kana jalatti akka bulanu wantoota baay'een godhamaa ture yeroo sanitti. Kana keessa wantoota isaatti fayyadamaa turan keessaa tokko gosaaf gosa walitti buusuu, sabaaf saba walitti buusuu, uummata naannoo lamaa walitti buusuu, obboleeyyan lamaa walitti buusuu, keessattuu fakkeenyaaf Booranaaf Gujii yeroo garagaraatti walitti buusaa turanii. Kana kan walitti buusaa turaniif keessaa tokko yoo warri kun lamaa waliin galin, yoo warri kun lamaa waliin hin jiraatin lafa san qabachuu waan hin dandeenyeef yeroo sanii sababoota kanaan keessattuu Minilik fi Haayila Sillaasee keessatti waraanota gurguddaan achi keessa godhamaa ture. Sirna Haayila Sillaasee irraa kaasee aga sirna Dargeetti hacuucamaa ture, dhiitamaa ture, miidhamaa ture. Kanarraa ka'eeti ka ummati Gujii Oromoo Gujiiti fincile. Nami daanyaa tokkotti wayiyatii isa gaafa san gizee deemu haadatti hidhani, haada yennaatti hidhanee jedhane rakkoo kanaaf isa bira dhufe yennaa jedhu maan kennitee kaatee isa deentee dhaggita jedhan. Sangaa kennee jedha. Sangaa sun kennee dhaqee kaa'ee rakkoo isaa issata. Achirraa immoo gaangee qabatee gizee warri yennaa deemu gaangee isaanii okiyaa namatti itti haama. Qabanee dura deeman. Ammallee dhaananii garafanii hidhan. Barmaatileen humnaan mootummaa jijjiiruu fi mootummaa ta'uun biyyattii keessatti jiru bara 1966 gareen bicuu loltoota hoomaarraa walitti dhufanii akkuma sibiila qabatanitti qabsoo uummata mirga isaatiif ture jalaan hulluuqanii Dargii jechuun aangootti ol ba'anii. Dargiin jalqaba irratti ejjennoo fi tarkaanfii fudhachaa ture. Mootummaa warraaqsaa yookiin mootummaa tarkaanfataa fakkaachuu malus gara mootummaa faashistiitti jijjiiramuuf yeroo ittiin fudhanne. Qabsoon gaaffii mirgaa fi bilisummaa micciiramee harka Dargii galuusaa baruuf uummata Oromoo